Wow, sidi walalo hajaibati. Kan walo bekamab jallatama latak ane agati. Animal, enyulan, umamakan ramalinan adate, malifan umame. Tole malgo chanjare, malgo chuto narrature. Jenyak of gafanness of maf debi akalan. Ad dunya bita chakana gubat, gara ittibanur abne walla mitani barakenya de barsu, kalatirman gara immanuila latuta kasin. Kan nu gootu sagalee miira nama hawwatuun dhaamsa guddaa qabatte dhangaan aartii kun gama keessanitti argamte. Duratti miidiyaaleef waltajjii garaa garaa akkasumas dilbii walaloo maal kolfaa dhaloonni kitaaba jedhuutiin kan isa beektan murannoo kaayyoosaa bilchina yaadasaa ga'umsa ogummaa isaatiin ajaa'ibsiifattan egeree guddina aartii keenyaatiif abdii guddaa kan irra keewwattan waloolataa qana'ii aagaa mucaa qaamaan xiqqaa yaadni guddaaf dheeraa har'a ammoo siidii walaloo haqni dhara hin qabu jettu kana jabaasniif jedheera dhugaa jette dhugum jette lata dhugummaa haqni dhara hin qabu. Dacheen dhunkuramtee samiin harcaasuyyuu bakakkaaf cabbii hama jireenyis xaxamee sakaan guddaa godhu sakaan tuffatama haqni haqumadha haqaan dubbatama nyaatanii quufanii bulanis agabu. Haqni haqumadha haqni dharan qabu.